Sararraa malee. Suuraa yoo jettu fakkeenyaaf suuraa normaalii moo? Suuraa wajjin taa'ee normaalii wantoota kaanee bakka. Suuraan normaalii maalatee uffatuma uffatattanii walumaan odumaa teessanuu sin ka'ee as firarraa? Suuruma uffata qabu moo? Suuruma mana suuraatti kaanee wajjirra kaanee qabna. Ismaan naaf faraa. Maalirree poostii Ati hiriyaa isaa maadha mana isaati? poostii godhe Qoy booni waan gaafannu qabna. Okay, qoy booni waan gaafannu qabna. Okay. Erga hiriyyummaa malee maatiin keessan hin beeku? Maatiin keessa kan isaas hin beeku? Haa hin beekan. Okay, sumaaf isa wal beeka malee namni tokkoyyuu hin beeku jechuudha. Hiriyaa akka taatan sinuma lamaantu wal beeka. Okay, birriin irratti yoo erguu baatte suura kee gadhiisaa miidiyaa irratti siin jedhee. Birrii hojiitiin banamee hojjetamu ittiin hojjetaa. Otoo maatiin kee hin beekin, otoo namni tokkollee hin beekin, kan maal abbaa isaati ati birriitti ergita. Birrii miti meezoo cabaa tokko maal abbaa isaatitti ergita. Otoo maatiin kee beekee abbaa manaa kee ta'ee jechuudha. Otoo haati kee abbaa kee hin beekin birrii tokko miti sumuni cabaan tokko karaa darbe dabarsuun hin qabduuni. Suuraa miti jechuudha. Suuraa miti dogoggorteeyyuu oskaadhaan waa biraa sirraa waraabeera haa ta'u birrii takka ittiin kennin. Uumaa kee fi birrii kee faana du'ii badi. Okay? Okay. Birrii tokko ittiin kennin. Jaalalli isaa jechuudha. Dhiirri si jaallatu birrii si jaallatu si galee. Aggeeffadhuudha tokko siin dabalaane. Maybe tija atamma fakkeenya shamara sababbi taate jara kanan ani daabboodha jedhuun jettee amma jechuudha ani moodiin naagalaan akkanuma akkas jedhin la adda fettee gararraa irratti xaqqafadhu isheen ispoostaatii taatu tokko boonii jedhamti dhaqi sarchi godhi hay jedhini ispoostaa ittiin naqqafatu sii taati jedhin. Daabboo kan keenyarraa gargar jira gaafa qabaa jette mucayyoon tokko maalaati biiftuudha moo eenyu jedhan takka. Daabboon kan kee gaafa qabaa lechi gaafa qabaa daabboon kan kee ba'i yaa ba'u maafi mushkila no problem si galee mini ati daabboo kiyya baaste jennaan jedhi haadha kan kee gabbaaste jedhi kan obboleetti kan kee gabbaaste jedhi daabboon kan keenyaaf daabboon haadha keetii kan obboleetti kan keetii gargar miti jedhi liqimsi jedhi kanaan kan kee jasbaa kan. Akkasitti itti shamarran daabboo dhiira biraa qabdan silalleen. Okay, daabboo jira boontu muduu kan jedhamtu tajaajila. Meeshinii gochaa artinaallee fireendiin kiyya waan akkanaa naas fararraa jira jetti. Kana jechuun birrii gaafachuudha faayidaa mataa isaanii fida. Tokko moo Foon haadha koo mataa dhaabbadhaa jedhanii malee daabboo kan keessanii jettanii birrii laatinaanii. Haa ta'u yeroo naa daawwatu nagaa manatti naasuu qophaa'aa arrabsaa. Nagaa mana gaafatanii. Si arrabsu akka hedduu boontu rakkina daabboo qabataanii jedhi. Mana kana dhufu rakkina daabboo qabataanii yookaan paartii daabboo keessaa baruu barbaada taanaan kottu mana daabboo miti suuradha suura. Yaa ta'u ka fedhate suura keessaa boontuu kan jettu qaata boontuu kan jettu jechuudha. Akka maal jettee sagalee isaa waraabda beektaa? Qoy booni miyuuti qabadhu waa takkattan hima. Zim jedhiiti maalan si godhee jedhiini mee anoo ittaanii nagaa mafaan odeessa sagalee isaa yeroo waraabbattu dhagaa. Anoo hiriyyummaa waliin akkuma nama tokko bakka yaanee jaalaladhaas jaalladhe malee waan takka hoo siin hin jenne meezoo qisirraan fudhanne homaa walirraa hin qabnu jaalala malee yoo waaqayyo jedhe gara fuulduraatti waliin taana jenne amma immoo ani birrii koo hin kennu birrii hin erguu hin barbaadu yoo na jaallatta ta'e haga dhumaatti birrii malee taa'ii na eegi ani birrii koo ufarra kattan qabadha waan an siin jedheefanii suura keen gadhiisa naan jettamoo moo kan biraa maalan si godhe meenatti ergime meenatti himimee jettaanii afaan gaggaarii waliin haasofte dubbii harkaa yaasta inni zimmidheetuma si haa arrabsu lakki waa'ee birrii irratti walii hin gallu jettaanii
siyaa arrabsuun jabaatee ati afaan takka jecha badaa ittiin dubbatin sagalee isaa guutuu irraa waraabi saatuma inni sii bilbilutti irraa waraabii jechuudha. Yoo inni suura kee mana seeraa yoo inni suura kee poosti godhe maatii kee deemee sii kasasa hin daawum jechuudha. Eeyyama kee dhala namni tokko suura kee poosti godhe qaama kee poosti godhe jechuudha. Mana hidhaa keessaa yoo hin ba'u ijoolleen akkanaan rakkachaa jirtan afaan gaarii faana haasaa dubbii tokko faana hin dubbatinaa isan arrabsiinaa ani birrii koo hin kennu bichaa jedhaanii sagalee isaa hundarraa waraabaatii gaafa inni suura keessaa poostiin godheedhu ati dhaqii poosti godhi ani immoo deemee mana seeraattan si himadhaa sababa ani birrii koo sitti ergu jedhee fi si waliin hin turu sin eegu birrii natti ergitu malee erga jettee ani immoo kunoo kana maatii kootti ergeetananii ittiin si kasasee seerri waan naanaa jedhu jedhiini hundi keessan akkas godhaa. Warroon akkas sireen jedhaa jiran immoo gastii argadhaa koottaa hayyee gorsa kan biraa dabalaafi. Maaliin godhe beektu gaafa akkas naan jedhuun bilookkiin itti qabsi karaa hundasaa ittiin bilookkiin. Anak bontu laal asama jechuudha asama fakkeenyaaf daabboo mitiitti kan bira jiru daabboo seera koomini jechuun gaafa akkatti ilaalu muuziqii qabatan fakkaati daabboo soo ta'e maali soo ta'e rakkoon hin jiru. Baasii jedhi yoo inni zim jedhee birri siin jedhe faaqiyyuu jedhi. Illaan jechuudha. Ammas waraqaa warra keetti ni argadha yoo shakkine warra keetti argadhe deebi'ennaan birrii narratti argita. Innaan ergu jedhi. Waraqaa siin erginii jedhi. Siin erguu jedhi. Maatiin erguu jedhi. Warratti siin ergin jedhini. Kau barbaada suuraa kiyya poostii godhuumini 25 poostii godhi jedhini maafi no problem habiibti. Akkasi fixatteerta daabboo kan kee moon ergin namatti lammata nagaan ooli. Eeshi siifan. Wayyee. Yaa attam. Nagaa jirtu. Bakka jiraatte eeshi. Ani ammootu. Eeshi. Koyoo biyya arabaa na hin fingeessine biloogii si godhaa. What? Laa ani biyya arabaa jira inni biyya keessa jira yoo biyya arabaa na hin geessine biloogii si godhaa. Baade oduu inni biloogii godhati biloogii hudduutti qaraqqar. Jasbaare. Oduu inni biloogii godhin jechuudha. Oduu inni biloogii godhin qabee biloogii hudduutti qaraqqari. Jasbaariin. Doqee haadhasaa. Yookaan birrii naa baay'ee jaalata. Birrii mini baay'ee jaalata. Baay'ee jaalata. Baay'ee jaalladha inni laa birrii fi isallee hin fiddu. Maal jettee? Biyya arabaa na hin finne koo biloogii godhaa yookaan kana lamaan keessaa filadhu naan jecha irra garuu faala wallaalee. Akkas jedhiin ilaala. Utuunni bilookii sitti qadaadin dursi itti qadaadi. Utuunni dursi sitti qadaadin dursi sin barbaadu dursi itti qadaadi. Foona haadha ko biqee haadha sitti deebiis akkasii dhiira akkana jedhe si as faraarru. Bilookii masi godhate deebitee itti qadaade tunni itti sitti qadaadin jalqaba. Wayyee. Sifan kootu sinima waan tokko garuu laala. Amma ani jechuun geetaan nama bol jaallatu addaan fageessuun aymachim. Sigaleera amini koota akkas goonaani. Ati amma akkas godhi. Ati amma birrii siin ergaa jettaan. Birrii siin ergaa biyya keessatti teesseen hojjettaa la amma madaalaa jirta jechuudha. Birrii siin ergaa biyya keessa teessee hojjechuu ni dandeetta jettaan. Waan noo yoo siin jedhee akka maal goota beektaa risiitii sobaa baasuu beektaa yoo baasuun beekne risiitii sobaa siin baasa ishee risiitii sobaa maqaa isaa itti gashee birrii aga barbaade itti gashee si baasee siin ergaa ni jechuudha ishee. Birrii haga kanaas ergaa jettaani. Fuudhi deem fudhadhuuti hojii ittiin hojjedhu jettaan. Xil jetteetti ilaalta. Inni baankii deeme ilaala mini risiitii kan kee fuuteetti kennita. Ammas fuudhi deem jettaan. Fuudhi deeme jettaan. Dhiisi hin gorsini boru isaan waliini. I don't care. Maan nagalchere ana.
maan na galchee ana ishii dhufe mini situ dhufe mini siifan nuti akka obboleetti keetti immoo si obaasna jechuudha waan gorsaa innaa risiti sana jechuudha ammas boris qabadhu deemetan iftaanis qabadhu deeme jettaan si galeera mini inna gaafa inni jedhe deddeebi'ee birriin hin jiru jedhanii bakka qilleensirratti kaansil ta'e jettaan kaansilii ta'eera hin jiru jettaan kaansil ta'een hojjetu bakka dhiisi jettaanini achiin booddee la namtichi kun birriif si barbaada ta'e birriif si barbaada achitti hin barta innu gaafati birrittiin jette jettuun fuudhee bilookii hudduutti si gaxxama jechuudha gaafa isatillee deebistee bilookii isaa fuutee hudduutti gaxxamta jechuudha. Addaan galtaan jara namticha kanaan akkasitti madaalii jaalallee kan kee kana dhiisisin jechuun barbaadaan obboleetti tante qaaliin habiibti dhiirri baratanaa birrii barbaaddi qoshaa birricha ergitu immoo jechuudha yeroo birricha ergitu immoo maal akka jettu beekta asiiresii ta'iiti bakka asiiresii ta'iiti birriin koo akkana ta'e birriif akka waan birrii nyaatamtiitti bakka akka waan birrii nyaatamtiitti azaniiti bakka yaani daldaalaan na nyaate moo daldaalaan immoo maal akka jedhe jetta beekta. Daldalaan sun immoo yookaan namoota birrii ergan nam tokko faana walii galta. Nama birrii ergan yoo barbaadde nu si gargaara. Nama birrii ergu faana walii galta nu si gargaara. Akkamitti akka baaseetti ergitu bakka yoo inni gaafa dhuuni ati yoo taani sagaleellee sii qabna waasaappi irraan nuti homaata akkasii godhuu hin dandeenyu kana ta'e carraa keedha minaamine birrii haga nyaatamte immoo yeroo biraa sii deebisnaa ammaaf birrii hin qabnanne. Wanta ati ittiin jaalallee kee madaalta inni gaafata akkana itti maal siin jedha. Lakka erga ganaanaa ergisiin jedhaani laa isa inni erga bade amma san biraanaa ergeedha. Isa si fakkaate ergan kana nyaatame kana booda birrii tokkoyyuu erguu hin barbaadu yoo ati jetteen jechuudha. Inni otoo ati bilookiin godhin bilookisi godha. Dhiirri jechuudha dhugaa rabbiin na amanaa. Dhiirri birrii yoo naa ergite malee si waliin hin turu siin jedhu jechuudha. Nama kan biraa nama haasofsiisu qaba yoo ati didde isheetti gora si galee filannoo kaawwateeti si asfaraarra'aa jira dhugaa rabbii dho'ila guyyaa tokko sinirra ga'ee immoo argitan yoo amma kana hin amanne sinirra ga'ee argitan yoo ati birrii laatteefi ishuma sanallee dhiisu mucayyoon kun na jaallatteetti birrii naa laatteetti siin jedhee ishee filannoo kaawwate sana faanas haasa'ee yoo isheen miskiina taate isheerraas birrii nyaata. Sirraas birrii nyaata. Abadan umarraa immoo sin fuudhu. Lamaan keessanuu isin hin fuudhu. Birrii keessan isirraa nyaateeti mataan dhaabbadhu siin jedha ofii masaa booda. Dhiira jaallachuu miti inni birrii yoo naa laatte malee akkasan si godha jennaan hadaraa waaqa isa sin uume meezoo tokkotti agarsiisinaa. Anumaan siniin jedhe meezoo tokkotti siniin agarsiisinaa. Jaalallisaa mataan sin bahee jechuudha. Luka keessan jalaan gadi bahee lafa haalitu.